Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan, hordoftoonni chaanaal Eebbaa Muslim? Har'a barnoota haalaan barbaachisaa ta'e tokkoon isiniif qabadhee dhufe. Barnoonni keenya kanarraa maal yoo naan jettan, akkamitti TikTokii keenya security isaa guutuu goonee eeggachuu dandeenya waan jedhamu kanarraa isin garsiisa. TikTokii waan haaree fidee jira jechuudha. Two step verification. Two step verification tun akkanatti on taatee hin jirtu taanaan, TikTokiin kee adagaarra jira jechuudha. TikTokiin kee adagaarra jira. Daddaftee two step verification, akkasumatti PINii isaatillee on godhattee, emailii on godhattee, akkasumatti passwordii fi mobile keetillee on godhachuu dandeessaa jechuudha. Namni tokkolleen siimii kee akkana godhatte taanaan, yoo siimiin kee badee, siimii san namni, siimii kee kana namni harkatellee, siimii TikTokii ittiin banattee, nam tokkolleen TikTokii kee seenuu hin danda'u jechuudha. Gizeenni siimii itti galchee maal gaafata? Passwordiidha gaafata jechuudha. Passwordiidha gaafata. Har'a barnoota kanaan isiniif qabadhee dhufee, warri chaanaala keenyaaf haaree taatan subscribe, like, share godhuudhaan hanga dhuma barnootaatti naa waliin tura. Kallattumaan karaa barnootaatiin isin dabarsa. TikTokii keessan keessa ni galtan. Gizee kanatti TikTokii keessan keessa galtan booda, bakkuma sararri sadii deela galee ciisu tan irratti naaf tuqattanii jechuudha. Gizee asirratti tuqattan booda, setting and privacy tun jala kanarra ni jirti. Asirratti naaf tuqattanii jechuudha. Gizee kanatti irratti tuqattanii booda, akkanatti settingii teessan keessa isin galchee jechuudha. Security qajoo kun asumarra jira jechuudha. Security qajoo kun asumarra jira jechuudha. Asumarra tartakkanii gootan ni tuqattan. Amma kiyya kun on ta'ee jira jechuudha. Two step verification kiyya kun on ta'ee jira jechuudha. Kiyya kan amma irraa balleessee akkamitti on akka gootan waliin ilaalle jechuudha. Irraa balleessu, remove irraa godhu jechuudha. Remove irraa godhu guutumatti jechuudha. Emailis off irraa godhu jechuudha. Amma walumaa galattuu off ta'ee jira jechuudha. Off ta'ee jira jechuudha. Namni kamiyyuu siimii kiyya harkannaan, TikTokii kiyya kana siimii kiyya qofa yoo harkate, akka tasaa ta'ee mobile xiyyaa hojii yoo siimii harkatu taate, gabaabumatti TikTokii hasaa godhachuu danda'a jechuudha. Yoo takkaa siimii kiyya qofa yoo harkates, TikTokiin kun olii hasaa ta'uu danda'a jechuudha. Amma akkaataa itti on godhattan isin agarsiisu jechuudha. Two step verification tana on godhattan taanaan, yoo mobile teessan, mobile teetana harkateen alatti jechuudha. Waa takka illee TikTokii kee hack godhees duraallee hatuu hin danda'u. Akkasumatti yoo siimii kee harkatee TikTokii kee kana harkachuu hin danda'u jechuudha. Bakka two step verification jettu tanarratti ni tuqnaa jechuudha. Ni tuqannaa tartakka. Kunooti on kajoo kun asuma jala jira. Kunooti turn on kajoo kun asumarra jira jechuudha. Turn onii tanarratti ni tuqannaa. Kunooti mobile takka bichaarra jira naa ibsu jiru. Amma mobile tiyya tana qofaatu irra jira. Silaa abbaan lama jiraattee siif hime jechuudha. Irratti tuqattanii jechuudha. Bakkuma sarara diimaa kanatti. On nuuf ta'ee jira jechuudha amma. On nuuf ta'ee kunooti. Emailli kiyyaas, PINiin kiyyaas on ta'e, emailli on ta'e, passwordiin kiyyaas on naa taate jechuudha. Akkanatti security isaa TikTokii keessan jabeeffachuu qabdaniin isin jaa. Osoo TikTokiin keessan isin duraa hin hatamne, two step verification tana hundi keessanuu waan on godhachuu qabdanii jechuudha. Kun barnoota barbaachisaadha. Obboleeyyan chaanala keenyaaf haaree taatan, chaanala Abbaa Muslim kana jala seentanii barnoota hedduutu jira, irraa fayyadamuu hin dagatinaan isinin jaa. Warri barnoota YouTubaallee na gaafachaa jirtan jechuudha. Bakkuma playlist jettu tana jala galtanii, kunooti barnoota TikTokii kajoo kun asumarra jira. Barnoota YouTubaa kajoo kun asumarra jira jechuudha. Akkaataa viidiyoo YouTubaatti maxxansan, akkaataa thumbnailii itti dalagatan, waa hundaatu as keessa jira jechuudha. Keessa seentanii ilaaluu dandeessan jechuudha. Warri gaafii adda addaa karaa commentiitiin na gaafachaa jirtan jechuudha. As keessa laaltanii barnoota dura dhabuu qabdan jechuudha. Playlistii tana keessa naa dhuftanii, ammaas akkanuma gabbuutanii barnoota emailii yoo jettanis, kunootii asuma keessa jira bal'inaan barnoonni emailii. As keessaa waan isin dhibe hundaa'uu sirreeffachuu qabdaniin isinin jaa. Ammallee waan isin dhibe yoo jiraate commentiirra nuuf barreessaa. Barnoota kana likeiin sakandii tokko takka isiniif fudhatti. Like tokko hin dagatinaan isin jaan. Barnoota biraatiin walitti deebinutti nagaan naaf tura.